Jalqabaatiif akka seenaa biyyattiitti marii kana odoo waliin galle, dhimma Finfinnee irratti odoo waliin taane gargar ba'anii jiru. Ati akkamitti hordoftee, mee ati akkamitti ilaalta waa'ee kana? Yeroo jalqabaan na fakkaata dhimmi kun gadi fageenya, maaltu si dhagama? Akkamittiin hin dhageenye? Yoo lallabdee hin dhagaya warra building tokko keessa jirra. Galatoomi. Egaa daawwattoonni, addaan bannee jidduu kana hojii adda addaatiin busy waan hin ta'eefi. Haalli milkiin hin xumuramne jettan sun sirrii natti fakkaatu. Eenyuuf milkii, eenyuuf hongee ka jedhu addaan baafannee ilaaluu barbaachisa. Oromoodhaaf paarlaamaan kun eega dhaabate as milkiin milkii takka kan uume arra qofa jechuudha. Oromoof milkii. Kan hongee Wayyaanedha. Wayyaaneen paarlaamaa kana ittiin taphachaa ittiin milkaa'aa turte. Seera isaan fayyadu akkuma barbaadanitti tumsiisaa turani. Har'a garuu sadarkaa qabsoon Oromoo irra geessarraa ka'uudhaan paarlaamaan sun paarlaamaa ta'e jechuudha. Maaliif, uummanni, namoonni kun yeroo dheeraadhaaf warra achi keessa rafu, warruma callisee waan itti kennan gadi dabarsu, liqimsu yaamee maqaa dhahamaa turetu har'a diddaa cimaa dhageesse. Warra paarlaamaa qofa osoo hin tahin, hayyoonni adda addaa, qondaalotni mootummaa Oromiyaa achitti argamuudhaan ejjennoo cimaadhaan kan dhiyeessani. Jarri Wayyaanotaa waan kana osoo ittiin osoo uummanni ittiin qophaa'in, osoo itti hin yaadamin kan fidanii, kaayyoon isaanii akkuma guyyoota dabran kana keessatti waan adda addaatiin barreessaa turretti, akeekni isaanii dhimma Finfinnee kana kan yeroo meeqa kadhataman yoo addatti bara gaddaas yeroo osoo uummata Oromoo irratti mari'achiisin paarlaamaa kanaan dabarsuudhaaf yaalii godhanii, tarkaanfii miseensonni paarlaamaa godhaniin kan hafe, yeroo gannaa kana keessatti uummanni Finfinnees uummanni Oromiyaatis irratti haa mari'atamu jammaa ture, mariin kun akka hin godhamne irraa ugguranii turanii. Amma immoo marii guyyaa Jimaataa godhamuuf guyyaa Roobiti kan waan kana beeksisanii. Kana kan godhaniif immoo yeroo ammaatti hariiroon uummata Amaaraa akkasumas jaarmoota Amaaraa fi Oromoo kuni walitti dhufeenyi isaa jabaataa waan dhufeef, waan kana kolaasuu, waan kana hanqisuu waan barbaadaniif waan fidanii. Egaa akkuma yeroo dabre kanatti hojjetamaa jirutti, har'as uummanni Oromoo injifannoo paarlaamaa keessatti fidee jira. Ergaan isaa immoo guddaadha. Akkuma jenne, qabsoon Oromoo kan dirree yuunivarsiitii irraa, gandoota irraa, daandii irraa ture. Dhiigni ilmaan Oromoo kan Gincitti dhangala'e, kan daandii Gincitti kan dhangala'e, kan daandii Ambootti dhangala'e, kan Haramaayaatti ijoolleen teenya fannifamte, kan Yaabeellootti ilmaan keenya dhumaa, obboleeyyan keenya dhumaa turan suni, qabsoon Oromoo dhiigni sun achirraa lola'ee paarlaamaa Itoophiyaadhaa seenee jira jechuudha. Beeta mangistii seenee jira jechuudha. Branch lama qaba mootummaan. Branch sadi qaba. Tokko legislative, seera baaftuu warri jennuun warra paarlaamaadha. Kan lammaffaa executive kan jennuun warra prime ministeraa fi warri adda addaa keessa jiranii. Kun judiciary. Bakka sadeenittu qabsoon godhamaa jira yeroo ammaatti. Qabsoon Oromoo palace seentee, beeta mangistii seentee hoggaan jedhu, waan sadan kan uummanni keenya akka hubatuuf hin barbaade. Bakka sadeenittu, caasaalee mootummaa sadan keessattuu qabsoon godhamaa jira. Akkamitti naan jedha? Tokko, paarlaamaa keessa kan godhamaa jiru irraa haasoftanii jirtan, hedduu seenuun hin barbaachisu. Lammaffaa, executive branch yookiin immoo hojii raawwachiiftuu, yeroo ammaatitti koreen hojii raawwachiiftuu EPRDF ajandaa guddaa godhatee kan irratti haasa'ee wal dadhabee wal nyaataa wal fixaa jiru dhimma Oromooti. Laman jettanii. Sadaffaa, qaamni mootummaa sadaffaan judiciary yookiin immoo qaama mana murtiiti. Yeroo ammaatitti manneen murtii Itoophiyaa keessattuu kan federaalaa hunda keessatti dhaddachi ilmaan Oromoo osoo hin lolin, osoo hin falmin addaan galan hin jiru jechuudha. Kan obbo Baqqalaan faan hooggansa obbo Baqqalaa faa jalatti, obbo Dr. Mararaa faa jalatti qondaalonni gurguddaan akka dhufan isaan godhaniin, karaa isaan baasan saniin, yeroo ammaatti aktivistoonni saba Amaaraallee qondaalonni naannoo Amaaraa akka dhiyaatan godhaa jiran jechuudha. Mana murtii san keessatti guyya guyyaan court report yoo kan laaltan taate, guyya guyyaan qabsaa'onni keenya mana hidhaa jiran. Mana hidhaa Wayyaaneen kangaroo court isiin ittiin uummata keenya cunqarsuudhaaf deemtu san gara dirree falmaatti, dirree qabsootti jijjiirte jechuudha. Kanaaf damee mootummaa sadan keessattuu qabsoon godhamaa jira. Mana murtii keessatti, mana maree keessatti, koree hojii raawwachiiftuu keessatti. Kun kasii agarsiisu qabsoon Oromoo dhuftee dhuftee morma fuutee jirti jechuudha. Qabsoon Oromoo ka akka dur alaa dhagaa darbinu osoo hin ta'in, kan keessaa biloona sirna sanaa hiikaa jirrurra geenyee jirra jechuudha. Kuni dhugatti guyyaan har'aatis injifannoo guddaadha. Keessattuu gama legislative kanaan hojiin har'a eegalle, namni keenya maqaa dha'uun barbaachisu, wanni kun hojjetamaa ture. Waggoota muraasa dabre kana keessatti miseensota mana marii kana bilcheessuu irratti hojiin hojjetamaa ture bu'aa guddaa baasee yeroo har'aatitti dhugatti injifannoo guddaa kan buuse. Har'a qofaa miti, beek, torbaan dabre waan ta'e hubachuu qabna. Miseensonni hojii miseensonni paarlaamaa kun galata guddaa qabu. Torbaan dabre Yeroo uummanni keenya Calanqootti dhume sanitti Hayilamaariyaam akka muummicha ministeeraatitti dhufee hanga waan kana nu ibsutti hin seennu jechuudhaan seenaa biyya sanii keessatti waan hin dalagamee hin beekne hojjechuudhaan paarlaamaa san cufanii jiran jechuudha. Har'a immoo ajandaa isaan dhoo isaadhaan fiduu barbaadan san ugguruudhaan injifannoo lammataa fidanii jiranii dhugatti galata guddaa qabanii injifannoon teenya gara fuulduraatti fufti. Jawar, asirratti egaa waa'ee paarlaamaatii fi walgahii Ihaadig kana sirriitti mee irratti haa mari'annu. Yeroo ammaa kanatti dhiigni ilmaan Oromoo hedduu dhangala'ee, namoonni baay'een manaaf qe'ee isaanirraa buqqaanii yeroo jiran kanatti, silaa namni biyya tokko gaggeessu dhaqee daawwachuutu irra tureeyyuu Hayilamaariyaam Dassaaleny sanallee hin goone. Garuu yeroo ammaa kanatti waa'ee Finfinnee tas baasan sun maaliif, mee kana sirriitti hubannoodhaaf akka ta'u, yeroo ammaa kanatti ariitiidhaaf maaliif barbaadan? Gama biraatiin immoo qaamni tokko tokko kan jedhu jira. Oromoonni yeroo kaan waa'ee Finfinnee nu yaa dubbatamu jedhu, yeroo namni dubbachuudha jedhu immoo hin mormuu kan jedhan illee jira. Mee kana lamaan attamitti walitti fiddee? Ayyaana Oromootitu jara jaanjessaa jira tokko sani. Kan lammataa, dhimma Finfinnee nu maaliif amma dinna, isaan maaliif amma barbaadan? The same thing. Bara dheengaddaa nu maa barbaadne, isaan maa didan? Bara dheengaddaa yeroo uummanni Oromoo dhimma kana irratti haasa'u, bara dheengaddaa qofa osoo hin ta'in waggoota 26 dabre kana keessatti uummanni Oromoo dhimmi Finfinnee hiikaa akka argatu falmaa gurguddaa godhaa ture jechuudha. Bara 2001 irratti, 2004 irratti falma inumaa'uu Finfinnee keessaa nu baasanii Adaamaan nu galchanii achirra falmaa godhameen barattoonni 350 ari'amanii, manguddoon teenya takka Bulchaa Dammaqsaa ittiin tumamanii ittiin salphifaman turan jechuudha. Har'a maaliif fiduu barbaadan isaan? Isaan har'a ka fiduu barbaadan dhimmi Finfinnee keessattuu Oromoo fi Amaara jidduutti atakaaroo waan uumuuf. Atakaaroo kana uumanii maqasa lamaan Oromoo fi Amaaraa wal ta'ee isaan muruudhaaf deemu kana doomsuu barbaadan. Walitti nu garagalchuu barbaadan. It's all about timing. Strategy is all about timing. Isaan yeroo kanatti kan barbaadaniif, nummoo yeroo kanatti kan barbaanneef, Oromoowwan yeroo kanatti waan hin barbaanneef ifa. Waa lama. Tokko, akkuma miseensonni paarlaamaa jedhanitti, yeroo uummanni keenya dhumaa jirutti, yeroo uummanni keenya, paarlaamaan kuni kan gaafataa jiru amma dhimma Finfinneeti miti. Gaafii paarlaamaan lafa kaa'ee jira. Paarlaamaan dhumaatii uummata keenya irra bakka adda addaatti irra gahaa jiru kana paarlaamaan mari'achuu qaba. Mari'achuudhaaf immoo muummichi ministeeraatii fi qaamonni dhimmi ilaalaa dhufanii ibsa kennuu qaban, yoo hin kennine nuti waliin geenyuu jedhanii jiran. Gaafiin paarlaamaan gaafate gaalama irra dhiyaachuu qabu muummichi ministeeraa dhufee dhimma jeequm, dhimma umma makalaakayaan waraanni nama fixuu kanaa dhiheessuudha ture. Kana didanii isaan waan san deebisuu waan hin barbaanneef, ajandaa jijjiirsisuu waan barbaadaniif gama kanaa fidan. Ajandaa jijjiirsisuu barbaadan, lammaffaa immoo Amaaraaf Oromoo jidduu atakaaroo uumuu barbaadan. Kana immoo waan isaan arra yaadan tan waggaa meeqa ture itti yaade Oromoon. Kanaaf waan dursamee yaadameef itti qophaa'amee itti dhufe. Wanni biraas gammachiisu maal seete? Ijoollee har'a dhaqanii paarlaamaa san cal godhan keessa warra 2014, 2004 keessa mana yuunivarsiitii dhimma Finfinnee irratti yuunivarsiitii keessa ari'ame hunda jira. Kanaaf wayyaaneen dulloomaa deema, qabsoon Oromoo immoo dargaggoomaa deemti. Wanni isaan har'a barbaadani qabsoo teenyarraa nu gadantarsiisuuf. Wanni Oromoon har'a goote immoo qabsoo teenya daran cimtee akka gootudha kan godhani. Dhugatti kuni, kuni sochii farra federaalaati miti. Kun sochii paarlaamaan wanni hojjetaa jiru gahee isaa seera baasuu, gahee heeraaf seerri isaan baasan hojiitti hiikamuu isaa mirkaneessuudhaati. Maaliif paarlaamaan fakkeenya waa'ee waraanni naannoo keessa galuu wanni mormaa jiruuf? Waraanni seeraan lafa kaa'ee jira. Dhimma naannoo, nageenya naannoo, mootummaa naannootu poolisii milishaa gurmeessee eegaa jedha. Mootummaa federaalaa seenuu kan danda'u, waraanni federaalaa kan seenuu danda'u yoo mootummaan naannoo nagayaaf tasgabbii biyya sanii eegsisuu dadhabe yookiin hin barbaanne jechuun, yoo humni isaa jeequmsi naannoo san keessaa humna isaatii ol tahee irra kan taate, na gargaara, guuza naa bayaa jedhee mootummaa federaalaa gaafata. Gaafas federaalli seenuu danda'a. Kan lammataa immoo mootummaan naannoo qaama jeequmsa sanii ta'ee fincilee jechuun rebellious ta'ee mootummaa heeraaf seera biyyattiin qabdu buluu didee jeequmsa yoo kan uumu taate, mootummaa san harkatti galfachuuf mootummaa federaalaa seenuu danda'a. Akkasuma xaqilaa ministeerri yookiin immoo muummichi ministeeraa ofumaan seenuu hin danda'u. Yookiin immoo ajajaan waraanaa ofiin seenuu hin danda'u. Rakkoon jiraachuu sana eega arge booda muummichi ministeeraa ministeera federaalaa wajjin ta'uudhaan, kun seera isaan baasani, ministeera dhimmoota federaalaa wajjin ta'uudhaan rakkoo jiru san, rakkoon kun akka jiruuf Mana maree federeeshiniitii fi mana maree ummatootaatiif dhiheessa jechuudha. Mana maree ummatootaatiitu waan kana mari'atee dhugaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa yookiin mootummaan naannoo Afaar nageenyaaf tasgabbii mirga namoomaa eegsisuu hin dandeenye, hin barbaadu. Kanaafuu nageenyaaf tasgabbii eegsisuudhaaf humni federaalaa seenuu qaba jedha. Kana godhuufu koree dhaaba dura. Koree dhaabe, koreen kuni dhaqee Oromiyaa keessa, Affaar keessa bakka rakkoon jiru san qoratee, maddi rakkoo maali? Mootummaan naannoo humna dhabe moo, fedhii dhabe moo, maal rakkoonsaa? Ka jedhu eega qorate booda qorannaa san paarlamaaf dhiyeessa. Paarlamaan waan san irratti mari'atee, kunoo seenuu qaba jedhee, humna akkanaatis seenuu qaba, haala kanaan seenuu qaba jedhee prime ministeraaf yookiin immoo muummicha ministeeraatiif qajeelfama kenna. Kanaaf wanni paarlamaan irra godhe waanuma seeraati jechuudha. Wanni paarlamaan torbaan dabre godhes waanuma seeraati. Aangoo Oromiyaa keessa waraana labsuu ultimately kan qabu federaala malee muummicha ministeeraati miti, itti gaafatamaa waraanaati miti. Aangoo san jalaa sarbame, paarlaamaan kana aangoon tiyya naa deebi'uu qabdi. Maaliif? Uummata Oromoo, uummata Itoophiyaa kan bakka bu'ee jiru paarlamaadha malee, uummata Oromiyaa kan bakka bu'ee jiru paarlamaadha malee koree hojii raawwachiiftuuti miti, waraana miti. Uummata Itoophiyaa kan bakka bu'ee jiru paarlamaadha. Paarlamaan aangoo san naa deebisuu qabdiidha kan inni godhaa jiru kun immoo is a legalistic, a constitutional approach, waan hedduu nama baasu jechuudha. Jawaari, wanni ani itti dabalee takka si gaafadhu maalidha? Yeroo darbe fakkeenyaa fi paarlaamaa kanarratti bakka buutuu mana maree uummatichaa kan taate aadde Fariyaa Alii namni jedhamtu akka ifatti mormaa turte. Fakkeenyaaf godina Harargee Bahaa aanaalee jahan irratti lola geggeeffamaa jiru. Akkasumas araddaalee 33 ammoo godina Harargee Bahaa jalaa muranii naannoo Sumaalee jala galchuu wal qabatee kallattiidhaan mormaa turan aadde Fariyaan jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun ammoo yeroo ammaa kanatti lammiileen Oromoodhaa 600,000 ta'an godinaalee shanan irraa buqqa'uun bakka adda addaa keessa rakkoo hamaaf saaxilamaa jiru. Kun ammoo taateewwan gochaawwan ta'e jedhee mootummaa wayyaanee dalageen akka odeeffannoo arganne jechuudha. Haaluma kanaan waggaa tokko gahuudhaaf amma lolli qindaa'aan Oromiyaa irratti geggeeffamaa jiru kan hidhattoota naannoo Somaaliitiin jechuudha, kan Abdii Illee bobbaasee fi wayyaaneen waliin ta'uudhaan geggeessaa jiran waggaa tokko gahuuf torbaan tokko qofa tofa. Waggaa kana keessatti namoonni 2000 ol akka itti wareegaman daangaa Oromiyaa irratti odeeffannoo fi daataalee qabnuun jechuudha. Qabeenya hedduun akka saamamee jechuudha. Ammas taanaan lolli kun dhaabbataa hin jiru. Paarlamaan har'a wal ga'e kun, bakka bu'oonni mana mareedhaa haaluma kana kaasan jechuudha. Kun ammoo godinaalees ta'e aanaaleef ganda irratti bulchitoonni naannawa sanii hundi yeroo gara yerootti gaafataa turan. Rakkoon kun nurraa dhaabbatu, falaa argatu, qaamni fala itti kennu haa dhiyaatu jechaa gara bakka bu'oota isaaniitti iyyachaa turan. Gara godinaatti, koonyaatti, caffetti tartiibaan deemaa ture. Garuu kun deemee deemee har'a injifannoo guddaa irra gaame jechuun ni danda'ama akka paarlaamaan har'a dhiitee bahetti. Haa ta'u malee kun adeemsi kun garamitti deemaa? Amma booda mootummaa wayyaanee maaltu isa eeggata, maaltu ta'uu qaba jettee yaaddaati? I think adde Fariyaan miseensa caffee Oromiyaati. Miseensa paarlaamaa federaalaa osoo hin ta'in paarlaamaa Oromiyaati. Ittiin deebi'a. Paarlaamaan caffeen Oromiyaa illee rafuutti jira. Wanni isaan hojjechuu qaban baay'ee jira. Sadarkaa federaalaatti wanni federaalli godhaa jiru rakkoo iyyuu kan uume mootummaan federaalaa akka federaalaatti akka jiddugaleessa mootummaa jiddugaleessaati. Akka jiddugaleessaatti of eeguu qabu qaba ture. Dhimma naannoo Oromiyaa, dhimma naannoo Somaaleetii fi Oromiyaa kana kan waan kana duubaa godhaa jiru warra federaala duuba dhokatee jiru akka ta'e namuu beeka. Namni waan kana hunda ni beeka, beekta. Waan kana kan godhaa jiru jeneraalota waraanaati. Jeneraalonni waraanaa immoo qaama mootummaa federaalaati. Waan kana kan uummata walitti buusaa jiru kanaa jee uummanni himataa ture. Hayti Oromoo, beektaa, funyaan yoo qaban gara biraatiin xiixxee bayaa jirti. Yoo yaadattan, Gindhiirirraa kaasii hanga Bordoddeetitti, hanga Mooyyaaleetitti uummanni maal jechaa ture ji'a 4 dura? Lakkiin nu liyyuu poolisii uummata Somaaliyaa nun tuqne, uummata Somaaliyaati kan tuqe. Even liyyuu poolisiin nu tuqaan jirtu. Uummata keenya kan dhayaa jiru, kan nu ficcisiisaa jiru makalaakaa takka waraana federaalaati jechaa ture. Mootummaa federaalaatti rakkoo qabaa jedhanii dubbataa ture uummanni. Yeroo sanitti yuunifoormii liyyuu poolisii uummata Somaalee dura duuba dhokataa turan. Har'a ifatti as bayan. Akkamitti ifatti as bayan? Torban dabree fakkeenyaaf waan Calanqoo irratti caala akka isaan itti jedhanitti. Yeroo kaanitti walitti bu'iinsa Hawwii Guddinaatti uumameen kan gama lachuu namni bifa nama gaddisiisuun obboleeyyan namni walirraa hore shira wayyaaneen, shira waraanni xaxeen wal fixe garee tokko qofa qabatanii itti balaaleffatan. San qofaa miti. Naannolee lama jidduutti walitti bu'iinsi yoo kan uumamu taate, qoratee rakkoo san kan furuu danda'u aangoo federaalaa keessaa tokko dhimma daangaa, dhimma hariiroo naannolee eeguudhaa fi tiksuudha. Kanarratti mootummaan federaalaa tarkaanfii kamiyyuu hin fudhanne. Hanga gama lachuurraa namni warri akkatti hirmaate haa hidhamuu jaame. Hanga ammaa namni tokko hin hidhamne naannoo Somaaleetirra. Tarkaanfii kamiyyuu hin fudhanne. Hidhuu qofa osoo hin ta'in inumaa'u ammallee meeshaa waraanaatii fi ammallee qabeenya itti ergaa itti fidaa itti gargaaraa deemaa jiran jechuudha. Kanaaf mootummaan federaalaa jedhamu ifaa ifatti mootummaa federaalaa osoo hin ta'in mootummaa wayyaanee akka ta'e ka dur nuti beeknu ka dur dhokataa deeman sani amma ifatti beeknu. Torbaan dabre waa jeetiin ture. See afaan Amaaraatiin na fakkaata. Heeraaf seera jechuun mootummaa abbaa irreetiif girdoo duuba taa'anii jalaan nama waraanan. Heerri mootummaa Itoophiyaa mootummaa federaalaa maal maal jedhan kuni ka wayyaaneen dura teettee duuba teettee keessan ummata ittiin saamtu ummata ittiin ajjeeftu ture. Heerumaaf seera san yoo itti garagalchite girdoo san dhoostee baatee ummata tuquu irratti ummata seenuutti waan dirqamtuuf ni saaxilamti jechuudha. Kanaaf qabsoon gama heeraatiif seeraati biyyuma keessatti gama OPDOtiin amma godhamaa jiru kuni girdoo takkaa'uu waan isiin gaachana isiin dhokattee duubatti dhokattee teessu sani akka jalaa dhoowu akka saaxilamu akka isii tiksuu dhiisee isii miidhu gochuu hin danda'amee jira jechuudha. Kanaaf Usmaan akkuma gaafiin ati kaafte irratti mootummaan federaalaa qaama rakkoo kanaati. Dhugatti amma abdiilee abdiilee jennaa miti. Abdiileen osoo mootummaan federaalaa harka irra qabu baate osoo jeneraal kun harka qabu baatanii baate guyyaa takkatti marxifatee dhufee uummata Oromoo dhiifama gaafata. Guyyaa takkatti. Isa uummata Somaalee bal'aa dhiisati maraataa isa wajjin rakkoo tokko hin qabu. Warra federaala jedhu kana warra wayyaanota federaal duuba taa'u kanatu uummata keenya ficcisiisaa ture. Rakkoon kunillee akka hin furamne kan godhaa jiru jara. Kana immoo miseensonni paarlaamaa sirriitti beekan. Kaleessa reediyoo VOA irratti na fakkaata dhaggeeffataan ture bakka buutuu uummata naannoo Bordoddeetti moomeessooti. Rakkoo kana waan beekaniif uummata keessa galan miseensonni paarlaamaa kun agarte uummata keessa waan galaniif aanaa aanaa isaan jiranitti rakkoo jiru waan arganiif lachuu argan. Qeetti hoggaa galan rakkoo uummata irra ga'u argan. Hoggaa Finfinnee dhufan warra balleessu san argan warra federaalaa kana argan jechuudha. Kanaaf irratti garagalanii bifa kanaan deemaa jiranii dhugatti guyyaan har'aa guyyaa seena qabeessa historical day, a turning point. Maaliif waggaa dheeraa yeroo dheeraa yeroo dheeraa uummata keenya maqaa bakka bu'oota kijibaatiin harkuma keenyaan uummata keenya tumaa turan, arrabuma nama keenyatiin uummata keenya arrabsaa turan, itti sobaa turan, harkuma nama keenyatiin uummata keenya ajjeesaa turan. Harki sun har'a hin ajjeesu, jarallee ajjeesuu baatu han hin ajjeesu, arrabni sun ani hin kijibu uummata kiyyatti jechuudhaan haala itti jara qaanyesarra jirra jechuudha. Jawaar, asirratti egaa yeroo ammaa kana kan arginu paarlaamaa sana keessatti miseensota paarlaamaa keessattuu kan Amaaraaf Oromoo kan immoo dursaa jiru warra Oromooti. Hayilamaariyaam wajjin wal dura dhaabbachuutu mul'ata. Isaan dhufee ibsa nuyyaa kennuu jedhu. Inni immoo walgahii maqaa dha'achuudhaan achitti siquu dideera. Amma gaa kana booda maaltu ta'a? Yoo inni dhiyaachuu baate paarlaamaan sun maal gochuu danda'a? Kaan kaan namoonni tokko tokko sirumaayyuu paarlaamaa sana bittimsuu danda'a, diiguu danda'a Hayilamaariyaam kan jedhan jiru. Kana booda maaltu ta'a jettan? Hayilamaariyaam paarlaamaa diiguu hin danda'u. Kun heera mootummaa akkumallee akkuma jeetti beekta heeruma isiitii isii xalafee lafaan dha'u jira. Heera mootummaa Itoophiyaa bakka 60 irratti ifatti kaayamee jira. Paarlaamaan yoo walii gale fakkeenyaa fi coalitioniin sun yoo kan laaffatu taate yookiin immoo snap election kan jennuun filannoo confidence prime ministeraa waan adda addaa fooyyessuudhaaf yoo kan barbaachisu taate, miseensonni paarlaamaa yoo tole kan jedhan taate, akka paarlaamaan diigatuuf processa eegalchiisuu danda'a prime ministerri. Sanii achitti aangoo biraa hin qabu. Paarlaamaa kan diiguu danda'u pirezidantiidha. Pirezidantiinuu immoo yoo fakkeenyaa fi coalition gamtaan yookiin immoo gareen paartiilee mootummaa ijaare sun yoo wal ta'uu dadhabee majorityn yookiin immoo sagalee wayyabaa kan hin argamne taate filannoon haaraa akka godhamuuf jecha paarlaamaa diiguu danda'a. Muummichi ministeeraa paarlaamaa diiguu gonkumaa hin danda'u. Paarlaamaan garuu muummicha ministeeraa qubarra kaa'ee alatti darbuu danda'a. Maaliif muummicha ministeeraa jechuun uummataan hin filamu, paarlaamaadhaan filama. Baadeenii fi OPDOn walirratti gara barcuma 320 qaban. Maaliif OPDOn 178 qofa hin qabdu beeki. Finfinnee keessaa gara nama 78 qabdi. Naannoo Harariitii ni qabdi. Dirree Dhawaa keessaa ni qabdi. Naannoo Amaaraatii ni qabdi. Kana hunda waggaa walitti dabaltee nama 200 ol ta'a, gara nama 200 ta'a ka OPDO. Ka naannoo Amaaraatis akkasuma 138 plus kan Finfinnee keessaa filamu jira. Kan naannolee adda addaa keessaa filamu kun walirra dabalamee gara barcuma 300tti ol. That's majority dha jechuudha. Paartiileen lamaan kun yoo wal kan ta'an taate Hayilamaariyaam xallazanii achi keessaa ari'uu danda'an. Kun waan onni guddaa qabu hin jiru jechuudha. Kanaaf buusuu danda'an. Kanaaf actually I urge them. Yoo namichi kun jaratti sodaatee dhufee uummatatti kan ibsine. Maaliif Hayilamaariyaam uummata Itoophiyaa bakka bu'ee kan achi isa kaa'e paarlamaadha. Hayilamaariyaam kan inni itti gabaasu wayyaanotatti osoo hin taane paarlamaa Itoophiyaatti. Kanaaf paarlamaan Itoophiyaadhaa namichi kun dhufee deebii akka kennu dirqisiisuu danda'a jechuudha. Yoo inni kan didu taate isa darbuudhaan kan biraa muuduu danda'a. Baay'ee yeroo baay'ee akka waan automatically namni liqaambarii Ihaadeeg ta'e yookiin immoo chairman Ihaadeeg ta'e prime minister yookiin immoo muummicha ministeeraa biyyattii ta'utti fudhatama. Kun sirrii miti. Dhugaadhaa, paartiin sun nama paartiin coalition yookiin immoo garee walii ta'e suni nama muummicha ministeeraa ta'u dhiyeeffata paarlaamatti. Garuu miseensota paarlaamaati kan nama sanillee dhiyeessu. Kanaaf miseensonni paarlaamaa sanuu immoo miseensa paarlaamaa keessaa ta'uu qaba. Miseensonni paarlaamaa Hayilamaariyaam yoo ta'uu fi baate wal keessa Ihaadeeg jaalatee jaalatuu baate, koreen hojii raawwachiiftuu wal nyaataa jiru kun jaalatee jaalatuu baate, Hayilamaariyaam buusee nama biraa kaa'uu hin danda'a jechuudha. Kanaaf akka amma jedhanitti paarlaamaa dhiisanii deemuu maal akkasii miti. Yeroodhaaf dirqisiisuudhaaf paarlaamaa addaan dhaabuun gaariidha. Garuu yeroo gabaabaa keessatti dhufee ibsa dhugaatii fi ibsa gahaa uummata isaan quubsu yoo kennuu kan baatu taate, paarlaamaan Itoophiyaa wal gahee namicha kana buusee nama biraa kaa'uu danda'uudha qaba jechuudha. Maaliif yeroo ammatti it's a very serious problem. Itoophiyaan yeroo ammatti hoogganaa hin qabdu. Biyyi uummata 100,000,000 oli namicha ufuu bulchuu hin dandeenyeen masakamaa jira. This is extremely dangerous. Biyya sabaaf sablammoonni baay'ee jiran, biyya rakkoon baay'een keessa jiru keessatti, biyya rakkoon dinagdee guddaan keessa jiru keessatti, biyya uummanni 70% olii dargaggeessa ta'ee sunuma hojii hin qabne keessatti namni jaanjoon akkanaa kun prime minister ta'ee deemuu hin danda'u. He is incompetent and incapable. Nama Itoophiyaa dhiisiiti awuraajjaa takka, waradaa takka hoogganuu danda'u miti Hayilamaariyaam. He is incompetent. Kanammoo ifaan ifatti as bahee inni dubbataa jira. Rakkoo wayyaanee qofa miti. Rakkoo bulchiinsa wayyaanee isa micciiruu qofa miti. Yeroo amma jirru kanatti namni akka Hayilamaariyaam xaqilaa ministeera Itoophiyaa ta'uu hin danda'u. Hin danda'u. Beekumsaanis hin danda'u. Murannoonis hin danda'u. Bilchinas hin qabu. Rakkoo biyya san keessa jirtu hin hubatu. He does not understand. Hin hubatu. Gaafa tokko gamana jaa. Mee waanuma inni ji'oota dabre kana keessa jennu haa laallu. Gaafa tokko qondaalota mootummaa federaalaatiitu harka keessaa qaba jedha naannoo Somaalee. Gaafa kaan waakkateet Oromiyaa irratti quba qaba. Gaafa kaan garagalee poolisiin Oromiyaa baay'ee professional jee faarsa. Gaafa kaan isaan dura fixe jedhee quba itti qaba osoo ragaa tokko hin qabaatin. Paarlaamaatti dhiyaatee ibsa kennaa hin jiru. Uummata duratti dhiyaatee hollataa waan namni biraa barreesse dubbisa. Waan hin fakkaanne. Kanaaf namicha kana buusuun I think is barbaachisaadha. Maaliif namni akkanatti incompetent ta'e kuni biyya san yeroo kana keessatti biyya san hoogganee deemuu hin danda'u. Tursiisuu hin danda'u. Waliigalatti immoo sirni sun keessattuu kana kan hin jiru warra sirna san keessa jiruuf yoo dhuga sirna san jijjiirree waan uummataa ta'uuf hin jedhanii warri yaadan kanallee itti yaaduu danda'u qaba jechuudha. Kanaaf paarlaamaa diiguu hin danda'u inni, paarlaamaan garuu isa ofirraa ari'uu danda'a. Jawaari, bakka tokkotti amma kan kaasuu qabnuu fi irra tarkaanfachuu hin qabne, fakkeenyaaf biyyattii san Ihaadig yookaan Addawaayii jedhamee ijaaramuudhaan kan biyya san humnaan bulchaa jiru paartii arfan san ture. Isaan keessaa amma paartiin lama, Baayidenii fi Opiidiyoon, gama tokkotti bahuu fakkaatu kan mul'ataa jiru. Kan hafe ammoo warra kibbaatii fi TPLF yookaan Adda Bilisa Baasaa Biyyoolessa Tigraay. Amma barcuma yoo fudhanne 500f wayi paarlamaan qabu keessaa caalmaadhaan bakka bu'oota mana maree uummataati kan ta'e Opiidiyoodha jechuudha barcuma caalmaan kan qabu. Yoo Baayiden yookaan kan naannoo Amaaraatti dabalame daranuu sagalee guddaa qabu jechuun ni danda'ama. Haala amma arginu kanaan saamichi qabeenyaatis itti fufee jira. Haa ta'u malee kan saamu bahaan jiru. Nagaan saamee akka duraatti galaan jiru. Gama biraatiin ammoo mormiinis hudhee qabee jira biyyattii sana. Gama kaaniin ammoo weerarri daangaa Oromiyaatiif ajjeechaan uummata Oromoo itti fufee jira. Gama keessatti yoo as deebine, Finfinnee irratti paarlaamaan yookaan bakka bu'oonni mana mareedhaa wal hucuucanii kokkee wal qabaa jiru. Hegereen biyyattii garamitti tarkaanfataa? Caarraan mootummaan sun qabu maali? Kana keessa caffee Oromiyaa irraa hoo maaltu eegama? Hegereen biyyattii ani nan beekaa, faranjoonni biyya san xaxanii deemuu barbaadanii fi warri biyya san nyaatee nyaatee deeqqifataa haqqisaa jiru. Ni sodaata. Kuni garuu ummata cunqurfamee biyya sanii firee guddaa natti fakkaata. Yes, it is crisis, but it's a crisis with really, really positive opportunity. Wanni gaariin humna alaa sirna kuffisuuf deemuu miti ka waan kana jijjiirama kana kophatti fidaa jiru. Dhugaadhaa, waggoota sadan dabraniif dhiibbaa guddaa kan fide sochii uummata Oromoo kan alaa sirna kana dhiibaa jiru. Dhiibbaan suni garuu sirna keessa seenee jira. Sirna keessaa humni jijjiirama barbaadu, reform barbaadu as bahee jabaatee gurmaa'ee as deemaa jira jechuudha. Kuni sirni osoo hin jigne, revolutionary warraaqsa keessa osoo hin seenne, jijjiirama keessaattii fi dhiibbaa alaa kan wal simsiisanii jijjiirama fiduudhaaf hiree guddaa dha'uma. Sochiin paarlaamaa keessatti godhamaa jiru. Sochiin poolisii Oromiyaa damee nageenyaa keessatti godhamaa jiru. Sochiin ibn Ihaadee keessatti godhamaa jiru, it is positive. Jijjiiramni keessaa hanga har'aa akkaataan itti qarqabamee deemu, akkaataan olaantummaan gartuu tokkoo deemaa jiru kuni fair kan haqaa ta'uu qofa miti. Itti fufuu akka hin dandeenyee fi biyyattii gara miidhatti geessaa waan jiruuf jijjiiramni dhufuu qaba falmaan jedhu kuni Itoophiyaadhaaf waan gaariidha. Oromiyaatii fi Oromoof illee waan gaariidha. Maaliif? Jijjiiramni yoo danda'amee danda'ame, namni beektaa, namni kan fincilee ala bahee qawwee fudhatee yookiin immoo mana keessaa bahee manarratti dhagaa kan darbu, namni tokko mana keessatti jijjiirama fiduu hin danda'u jedhee gaafa abdii kutu alaa darbachuu eegala. Yeroo ammaatti humni guddaan siyaasaa Itoophiyaa keessatti jijjiirama fidaa jiru qeerroo alaa darbaa jiruu fi warra sirna san keessa jirudha jechuudha. Jijjiiramni gaariin kan dhufu, inumaahu jijjiiramni sabatiinsa qabu, tasgabbii qabu kan dhufuu danda'u, yeroo hedduu internal kan ta'e before this negotiated transition kan ta'u kun yoo kan uumamu taate haala gaariidha. Dhiibbaan amma BADNii fi OPDO'n godhaa jiran kuni, odoo Wayyaaneen qalbii qabaatte, Rabbi qalbii malee isii uume malee, osoo qalbii qabaatte, Hiwaat osoo qalbii qabaatte hiree guddaadha. Maaliif? Warra alaa dhagaa darbu caalaa jara kana kan beeku, ka waliin jiraate, ka hagas marallee garaa ittiin jabaanne jiru achi keessa jiru kana. Wayyaaneen silaa amma jara kana wajjin negotiate gootee safe exit akkaataa kooraa biyyattii amata 26 irra teesse kana irraa ittiin odoon darbamin dhiibamteetu bahuu dandeessu irratti karaa mijeessuu dandeessi turte. Maaliif? Waan sadii si barbaachisa amma biyyi Wayyaaneen waan kana godhuu yoo barbaadatu, waan sadi. Tokko, rakkoo ka duraa sadeen duraayyuu wannummaan wanni ifa ta'uu qabu Wayyaaneedhaaf maali? Gadaan Wayyaanee dhumee jira. The era of Wayyaanee rule is over. Amma booda kanaan taatu, garasiin taatu, kutuun si waa hin oolle. Aduun isaanii dhiyaa akka jirtu hubachuu. Egaa aduun tun dhiyu taate galooheen barbaachisaadha jechuudha. Akkamitti galla ka jedhu waan sadii karaa sadiin deemuu danda'uu qaban. Tokko, rakkoo biyyattii sanii humnaan furra kan jedhu san dhiisuu qaban jechuudha. Humnaan furra kan jedhu san dhiisuu danda'uu qaban. Humnaan akka hin furamne, rakkoon biyyattii rakkoo siyaasaa waan ta'eef through political dialogue and negotiation akka dhumu karaa banuu danda'uu qaban. Lammaffaa, two track dialogue kan jennuun marii kara lama, gara tokkoon marii fi mormiin negotiationiin Ihaadeg keessa sirnicha keessatti uumame kuni ukkaamsuudhaaf deemurra waan kana gara jijjiiramatti akka fidduuf godhu, tokko kana internal dialogue. Lammaffaa, external dialogue, humnoota sirnicha keessa hin jirre, humnoota mormituu wajjin negotiation banuu yookiin immoo marii banuu danda'uu qaban. Kana godhuuf ammoo humnoonni oppositionii takka mormituu mana hidhaa jiran kana gallakkisuun dirqama ta'a jechuudha. Kana yoo ka godhan taate isaaniifillee osoo hin barbadaa'in gara jijjiirama deemuu danda'uu danda'an. Maaliif? Boodarra saamtuu fi cunqursituu haa taatu malee jarri TPLF kun uummata isaaniitiif qabsaa'an dur. Amma garuu uummata Tigraayuu rakkoo keessa sadarkaa galchuu danda'an irra dhufanii jiran jechuudha. Dantaa akka namaattis, akka paartiis, akkasumas immoo dantaa uummata Tigraay tiksisuu yoo kan barbaadan taate yeroon isaa amma hiree guddaadha jechuudha. Kanaaf uummata kaaniif illee yoo isaan gara qalbii kanatti kan dhufan taate uummata kaaniif illee gaariidha. Caffeen Oromiyaa. The law is very important. Yeroo baay'ee irra deddeebi'ee jiran. Waan sadarkaa hojii raawwachiiftutti qofa kana warri mootummaan naannoo Oromiyaa kana seriously fudhachuu danda'uu qaba. Jijjiirama ammaa fiduu qofa osoo hin ta'in gara fuulduraatti illee jijjiirama uummata hammate kan uummata faayidaa godhu fiduu yoo kan barbaadamu taate heeraaf seeratti fayyadamanii jijjiirama fiduu danda'uu qaban. San qofa miti. Humna siyaasaa cimaa Lammatu dhiyeesse yookiin immoo koree nama 9tu dhiyeesse jechuurra caffee Oromiyaa dhibba nama 530 wayii santu irratti hojjete jechuun garaagarummaa guddaadha qaba. Broad based ta'a. Kanaaf caffeen Oromiyaa dhimmoota fakkeenyaaf dhimma Finfinnee kan amma silaa wanni jedhan kana bara dheengaddaa koreen OPDO fuutee koree EPRDFitti geessuu duratti caffeen Oromiyaa irratti mari'achuu danda'uu qaba. Maaliif dantaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu jedha. Dantaa Oromiyaa kan bakka bu'u caffee Oromiyaati. Caffeen Oromiyaa kanarratti haasa'uu danda'uu qaba. Resolution dabarsuu danda'uu qaba. Akka ajandaatitti. Hin goone haga amma. 2. Walitti bu'iinsa naannoo Oromiyaatiif naannoo Somaalee jedhame. Oromiyaa kan bu'u pirezidantii qofaa miti. Pirezidantiin isaan keessaa filama. Yookiin immoo koree kaabinee qofaa miti. OPDO qofaa miti. Caffeetu bakka bu'a. Yaada caffeeti. Caffeen ganda gandarraa arda ardarraa waan dhuftuufi yaada caffeeti kan isaan bakka bu'an. Caffee irratti mari'achiisanii resolution ejjennoo caffee san akka koree hojii raawwachiiftuutti fudhatanii yoo dhaqanii kana lamma fide kan abalu fide jedhanii quba itti qabullee ofirraa dhoorguu danda'an humna guddallee fiduu danda'ani. Kanaaf caffeen Oromiyaa tokko ummata isaanii wajjin mari'achuu, fedhiif dantaa hawwii ummata sanii mari'achuu, dantaa fi hawwii san immoo fidanii caffee irratti fakkeenyaaf I think waggaatti yeroo 2 akkana wal ga'an sun hin barbaachisu amma yeroo yeroon wal ga'uu danda'uu qaban. Yeroo yeroon wal ga'uudhaan fedhii fi dantaa ummata Oromiyaadhaa mootummaa koree hojii raawwachiiftuu isaanii beeksisuun koreen hojii raawwachiiftuu sun immoo sadarkaa federaalaatti waan kana dhiyeessuu danda'uudha qaba. It is underutilized. Caffeen Oromiyaa heavily heavily underutilized. Paarlaamaan Itoophiyaa illee akkuma fedhetti wayyaan itti fayyadamaa turte. Caffeen Oromiyaa garuu itti hin fayyadamne. Kanaaf caffeen Oromiyaa wal gahuudhaan dhimmoota gurguddoo yeroo ammaa laallatan. Fakkeenyaaf dhimma daangaa dhimmi namni keenya dhumuudha. Fakkeenya amma wayyaaneen propagaandaa isiin ooftu tokko jira. Oromiyaa keessatti sabaaf sablammii biraa jiraachuu akka hin dandeenye akka waan Oromoon isaan fixuu barbaadutti. Kanarra caffeen Oromiyaa wal gahee sabaaf sablammiin Oromiyaa hundi lammii Oromiyaa akka ta'eef Oromiyaa keessatti akkuma Oromoo kamuu akkuma nama kamiiyyuu ifaaf bilisaan nagayaan dalagatee jiraachuu akka danda'u guarantee kennuudhaaf as ba'ee dubbachuu danda'uu qaba jechuudha. Kanaaf caffeetti fayyadamuu danda'uu qaban. Maaliif caffeetti yoon fayyadamin caasaa legislative kanatti yoon fayyadamin waalessa maal geggeessaa malee dhayxee waalessaa malee galteedha. Namni nama tuffata. Kanaaf caffee kanatti fayyadamuun koree hojii raawwachiiftuu illee hedduu barbaachisaadha. Gaariidha Jawaar, egaa yeroon keenyas deemaa jira. Warri gaaddisa Raabaadoris nu eegaa jiru. Garuu gaaffii gara keessatiin dhufe tokkotu jira. Mee maal jedhaa, waa'ee Finfinnee irratti argamee ture abbaan duulaa walgahii sanarratti abbaan duulaa paarlaamaa gadi lakkifne moo attamii kan jedhudha. Gama biraatiin immoo yaadni isaa har'aa warra kaanirraa adda fakkaata. Kan attamitti ilaalta kan jedhu tokko isa ne ofinne. Akka kiyyatti har'a warri dhaqee hundinuu shoora isaanii kenname hojjetan. Zirzir kiisi qadaaduu deemuun hin barbaachisu. Kuni murtii nama group tokko wanni qofa osoo hin ta'in dubbii murtii akka miseensonni paarlaamaa hundinillee akkasumas immoo dhaabni isaaniillee walumaan murteesse malee waan garee nama tokko muraasaa qofa miti. Kanaaf dargaggeessi addisuun dargaggeessaa waan dargaggeessaa hojjete, abbaan duulama jaarsaa waan jaarsaa hojjete. Akkuma beektan walgahii yaade keessa kan fidani yeroo sanitti waan jaarsummaa yaale. I think Jaafar Yusuf na fakkaate sirba tokko sirbee jira baqqaan jaarsummaa ka jedhu wayi. Kanaaf dubbiin jaarsummaa hin taane, garuu uummanni keenya amma tasgabbiin laala waa hedduu. Ololli wayyaaneen ooftu tokko jira amma. Abaluu abaluu irratti akkas ta'e, lammaan abiyyi irratti akkas ta'e, abaluu achiin as fannisanii, abaluu fi abaluu group adda addatti adda bayanii, OPDO dullattiif OPDO maalii maalii no. Sadarkaa hooggansatti at least caasaan biyya jiru wal quba qaba. Ejjennoo tokko qaban hangam beekutti dhimma kana qofa irratti dhimma biraatti irrallee. Kanaaf yeroo adda addaatti tactically ejjennoo adda addaa reflect gochuun waanuma jiru san bira dabree garuu akkana nu hubadhutti wanni miti. Paarlaamaa kanas yoo taate beeki hedduu warrummaa wanni kanatu irratti hojjete. Kanaaf innillee baga waan manguddoo dubbate, dargaggeessis baga waan isaa jalaa dide. Kanaaf faayidaa qaba, waa hedduudhaaf faayidaa qaba. Kun waan akkasumara nama miidhu hin ta'u. Garuu ifa tokko ifa waan kanarraa wanni tokko ifa taatee jirti na OPDOfis wayyaaneefis. Gadaan nama tokkos taate garee muraasa tokko qabatanii dhimma Oromiyaaf Oromoo ittiin deddeeman dabree jira. It's impossible. Dhimmi Oromiyaaf Oromoo kan uummata 50,000,000 malee kan nama shaniiti miti, Kan koree hojii raawwachiiftuu OPDOtii miti. Kan akka dhaggeeffataniin barbaada jarri sagalan amma koree Ihaadeg keessa jiran. Waan uummanni jedhu ejjennoo san xiqqoo laaffiftanii dhufnaan uummanni deebisee isin tufa. Uummata qofaa miti. Amma booda hoggansi OPDO ejjennoo uummata Oromoo hin calaqqisiifne. Dantaa uummata Oromootiif jabaatee ittiin deemne uummata Oromoo biratti osoo hin ta'in miseensota OPDO biratti fudhatama baatu. Kun akka hin taane hojiin gahaan irratti hojjetamee jira. Kun akka hin taane dammaqiinsi gahaan irratti hojjetamee jira. Kanaaf hogganaan fedhe, koreen fedhe, kaabineen fedhe, sadarkaa aanatti haa taatu, sadarkaa goneessaatti, sadarkaa caffee, sadarkaa federaalatti dantaaf fedhii uummata Oromoo yoo kan gara fuulduraa deemsisu taate uummanni Oromoo isaan duuba jira. Wanni ani jaraa dabarsuu barbaadu ni beekan kana. Wayyaaneen doorisuudhaan amma torbaan darbe kana keessa waraana baay'ee Oromiyaa keessa na itti. Waraanni utubaa mootummaa keessaa takkittii qofa. Utubaa hedduu jira kan mootummaa. Utubaan irra caalaan uummata harka uummataa jira. Wanni wayyaaneen fidu tokko hin jiru. Wayyaaneen yoo akkam guddate waraana 50,000 Oromiyaa keessa fiddi. OPDO yoo jabaatte uummata 50,000,000 isii duuba jira. Homaa waan takka fiduu hin dandeessu. Waan takka. Yoo kan jabaatan taate seenee dalagan uummata Itoophiyaatiif illee uummata Itoophiyaatiif illee uummata Itoophiyaatiif illee uummata biraatiifis bu'aa guddaa buusuu danda'an. Doorsisa isii, ija babaasuu isii, laala advantage amma jiru. OPDOn hoggana qabdi, wal dhageessi. Wayyaaneen hoggana qabdi, wal hin dhageessu. Doolaaraa fi maallaqaatti irra wal lolaa jirti. Okay? Waraannummaa wayyaanee isaan ergan kun waluun dhaga'u. Maaliif? Jeneraaloonni isaanii istiraatejii waraanaa baasuu fi akkaataa biyya bulchan irra akkaataa waan saamanitti dheechifatan biyyaa baafatan irratti kan isaan halkanii guyyaa rakkachaa jiran. Kanaaf humna OPDOn amma qabdu kun namuu hin qabu biyya san keessatti. Sanirraan immoo ba'aadeen of cinaa hiriirsanii jiran. Kanaaf wanni sodaatan tokko hin jiru. Garuu waan taphatan role addaan qoodatanii, manguddoon kan manguddoo, maaliin kan maalii, akkas deemuun tactically faayidaa qaba. Garuu immoo taphaa taphaa ta dhugaa gaafa dhuftu, gaafa lubbuu dhuftu garuu ejjennoo takkaan deemuu danda'uu qaban. Keessattuu walga'ii Ihaadeeg amma dhufu kana keessatti ijji saba hundaa isaanirra jira. Ija babaasuu jaraa sodaatanii biyyi diigamaa maali, biyya kan diigu wayyaane malee nuti uummanni Oromoo biyya hin diigu. Biyyi diigamaa maal maal, biyya kan diigaa jiru makalaakaa agaazii Oromiyaa keessa jiru, uummata keessa deemaa jirudha. Kan uummata walitti buusaa jiru agaazii fi jeneraalota wayyaaneedhaati. Biyya Oromoodha kan jaaraa jiru. Biyya diigaa jiran maalii jiran, olola maalii maalii. No way, miidiyaanis yoo dhufte we will beat them. Amma gara miidiyaanis yoo taate akka bara 92, 93 maqaa baddannootiin qabsoo Oromoo xureessanii, they cannot do it. We will beat them hands down. Ni caalla jechuudha. Ogummaanis ni caalla. Murannoonis ni caalla. Odeeffannoonis ni caalla. Tarsiimoonis ni caalla. Kanaaf wanni sodaatamu hin jiru gara lolaatiin yoo dhufe. Gama waraanaatiin yoo dhufte waan kanatti ibsuun barbaada. Waraanatti fiiguun hin barbaachisu. Karrayyuun waan jettu, karrayyuun Oromoo bakka lolatti luqqifatan. Kanaaf itti jarjaruu hin qabnu. Maaliif? Yeroo baay'ee irra deddeebi'een jira. Dirree siyaasaa keessatti wayyaanii mo'annee jirra. Dirree siyaasaa keessatti ishii baafnee jirra. Dirree siyaasaatti waan advantage hin qabneef, waan mo'atteef, dirree security sphereitti nu deebisuu barbaaddi. Kanaaf uummanni keenyas OPDOnis hundinuu dirree advantage itti qabnu keessa turuu danda'uudha qaba jechuudha. Kanaaf sirna keessaa fiiguun hin barbaachisu, biyyaa bahuun hin barbaachisu, muufatanii fiiguun hin barbaachisu. Amma booda Ihaadeeg keessa isoo ta'e wayyaaneen haa baatu. Paarlaamaa keessa isoo barbaadde wayyaaneen haa baatu. Malee nuti gama isaan barbaadan sanii deemuu hin qabnu. Lola soo taate isin qawwee qabattee haa zoortu. Uummanni keenya humna guddaa inni qabu diinagdee qaba. Diinagdee isaa lama. Paartiin biyya san bulchu guddichi OPDOdha. Hubadhaa, Oromiyaa keessattuu Itoophiyaa kan wayyaaneen bitte qawwee qofaan osoo hin tahin jaarmeewota siyaasaa Oromoo keessaa baasatitti fayyadamteetti. Jaarmee murkusiin tokko jaarmee siyaasaa jalaa fuune, ikonomii jalaa cabsine. Kanaafi most of the pillars of power are on our side. Kanaafi jarjarree gara jeequmsatti, wayyaaneen amma kan barbaaddu hundaa ol jeequmsa kan isin barbaaddu. Nu hoo maali? Tasgabbiidhaan, naamusaan, wal dhaga'uudhaan. Kana waliin jedhuuf maali? Warra bubuutuu tokko tokko warra hafetti fayyadamtee, fakkeenya naannoo Shawaa Lixaatitti lafa qooddachuudhaaf darga. Lafti teenya eessaa hunda hitu, qeerroo, lafa qooddachuutti hin jarjarina. Lafti teenya eessaa hunda ni deeffanna. Garuu Lafa immoo seeran lafa seeran seera ala diinni fudhate. Eega deeffannee booda seera ala qooddachuun hin barbaachisu. Seera hordofuudha barbaachisa. Oromoon uummata seeraati. Tasgabbiidha barbaachisa. Mormiin itti hafuuf bifa adda addaatiin. Waan goonu keessatti garuu waan wayyaaneedhaaf karaa banu. Wayyaaneen amma laali faranjoota hundatti nama bobbaaftee jirti. Warri Oromoo kuni sabaaf sablammii fixuu heda. Warri Oromoo kuni jeequmsa uumuu heda. Biyya diiguu heda maali? No. Nuti oppoziitii agarsiisuu danda'uu qabna. Biyya sanuu kan qabee deemuun nu akka ta'e. Kana itti agarsiisuu danda'uudha qabna. Kana uummanni keenya paarlaamaa keessatti akkatti itti fayyadame, paarlaamaa keessatti akkaataa miseensonni paarlaamaa itti fayyadaman, paarlaamaan kan seeraa ta'uu qaba godhanii waan san dirqisiisuu suni fakkeenya nuu ta'uu danda'uudha qaba jechuudha. Kana kanaan itti deemamuu qaba Dajane. Gaariidha Jawaar, kanaanan fixa jedheen ture. Nama tokko, nama lamatu waan wal fakkaatu na gaafate. Mee waan kana waan gabaabsitee daqiiqaa tokko lama keessatti akka deebiftu. Caasaa dakaa keessatti dameen nageenyaa tokko tokko ammallee waan hin galleefitu jira. Asumaan immoo warra hidhatanii wayyaanee keessa jiran, waraana wayyaanee keessa sadarkaa dakaarra jiranii, mee ergaatti nu dhaami kan jedhudha. Gabaabinaan carraan sii kenna kanaaf. Look, damee nageenya Oromiyaa jedhamu kana hedduu kan jaare dahnatii Oromiyaa, dahnatii federaalaati. Irra caalaan gara Oromootti haa deebi'u malee ammallee achi keessaa kittillayyoo qabanii jechuudha. Keessattuu warri amma dura nama ajjeese, waan adda addaa godhe, sodaa waan qabaniif jaraaf ergamuun ni jira. Ergaa tokkoon dabarsuu barbaada OPDO gara jalaa jirtuuf. Na amanaa. It is over. Wayyaaneen amma booda deebitee Oromiyaa hin qabattu, Itoophiyaas qabattee turuu hin dandeessu. Kana na amanaa. It is impossible. Mootummaan sadarkaa kanarra gahee deebi'ee turuu hin danda'u. Kanaaf wayyaaneetu deebi'ee garee Lammaa kana rukutee deebi'ee tortoraa biraa nurratti shuumee ammallee akka kaleessatti uummata Oromoo ajjeesaa isaan jala fiigaa turra warri jettani, give up, sabrii godha. Hin danda'amu sun. Dabree jira, hin danda'amu. Kanaaf waanin aktivistii Oromoo waan hin ta'eef osoo hin ta'in, namni waa qoratu, namni waan xiqqoo waan siyaasaa beeku sirriitti isin himuu danda'a. It's over. Kanaaf warri waan akkasii godhaa jirtan, warri dantaa Oromoo ammallee dammaquu diddanii dabana, yeroo ammatti reefillee dammaqee jira. Yeroo ammatti bineensi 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 bineensallee dammaqee jira. Gadaan Oromoo dhuftee jirti. Yeroo kanatti alagaa jala shulshuluu warri barbaadu rakkoo qabaa jechuudha. Uummanni keenyas warra akkasii san saaxiluu qaba. Dura gorfachuudha. Gorfachuu qaba, dammaqfachuu qaba. Kadir immoo saaxiluu fi ofirraa dha'uu danda'uu qaba. Warri akkasitti keessattuu immoo dabranii gara uummata keenya ajjeesuu maalitti kan deeman yoo kan jiraatan taate, rakkoo isaanirra mudatuuf isaantu itti gaafatama. Kanaaf namni yeroo ammatti caasaa Oromiyaa keessa jiraatee hoggansa dhaggeeffachuu didee, durillee gubbarraa nu ajajan maali nu jechaa jira. Amma laal waan isiin gootu, Amboot naannoo Shawaa Lixaatti maal goote? Warra bulchaa aanaa hunda yaamte, waraana meeqa barbaaddan jedhaniin. Maaliif kana godhan jeen beektaa? Heera keessatti yoo nu gargaaraa jee mootummaan jee malee, mootummaan naannoo jee malee, mootummaan wanni waraanni federaalaa seenuu hin danda'u waan jedhuufi waraana meeqa isinii ergina jedhaniin. Wanni hubachuu qabanii, waraanni Oromiyaa keessa akka seenu kan affeeruu danda'u mootummaa sadarkaa naannoo qofa malee bulchaan aanaa hin danda'u. Poolisoonni Oromiyaa kana beeka. Bulchaan aanaa, bulchaan godinaa waraana seenaa jechuu hin danda'u. Aangoo gonkumaa hin qabu waan akkana gochuudha. Waraana aanaa takka keessaa taatu, qabalee takka keessaa taatu akka seenu kan affeeruu danda'u, kan hayyamuufii danda'u mootummaa naannoo Oromiyaa, mootummaa Lammaa qofa. Kana sirritti hubachuu, sirritti qabachuudha barbaachisa. Kana hubachiisa. Yeroo xiqqoo waa girji'e hunda waraanatti bilbiluun, waraana maalii godhuun kun sirrii miti. Kanarra yeroo ammatti waraana ofitti yaamina, manguddoo ofitti yaama. Yoo dargaggoonni dhufanii isin cinqaniiru, waraanota wayyaanee yaamurra manguddoo Oromoo ofitti yaama. Manguddoon Oromoo isinirraa dhaabdi. Kanaaf sadarkaa sanitti wanni godhamu kun bifa saniin deemuu danda'uudha qaba. Ilmaan Oromoo waraana keessa jiran achuma haa turan. Hin geenye yeroon. Not yet. Not yet, kana akka dhaggeeffatanii barbaada. Yeroon makalaakaa keessa waraanni Oromoo jiru achuma turuu qaba. Kun namoota hedduu gammachiisuu dhabuu danda'a. But remember, tarsiimoodhaan masakamna malee dubbiin silleetiin malee simmeetiin miti poolisichi Shaashamannee sun. Not yet. Not yet. Waraana kana amma diiguun hin barbaachisu. Maaliif? Waraanni Oromoo keessa bahuu eegala, waraanni kun diigame. Kanaaf ammatti wanni barbaachisu waraanni keenya achi keessa obsu, odeeffannoo dabarsu, uummata keenya akka hin ajjeefne jara kaanillee dhoorguu, ofillee ajjeesuu dhiisudha. Malee sadarkaan jara irratti illee garagalfatu hin geenye. Sadarkaan keessaa dheessullee hin geenye. Hin dheessina waraana keessa. Keessaa hin dheessina. Nan beeka, waamicha akka adda addaa akka dhiyaatu, waraana san keessaa bayaa maali, garam deemta? Waraana keessani. Isintu jaare. Biyya teessani. Gadaan Oromoon yeroo diinni itti ka'e hunda biyyaa dheessu, yeroo diinni itti ka'e hunda institution hundi keessaa dheessu dabree jira. Dheessuu hin qabu. Institution san dhuunfachuudha kaayyoon keenya. Kaayyoon qabsoo Oromoo, tarsiimoon qabsoo Oromoo dhuunfachuudha. Paarlamaa keessaa isin dheessina, dhuunfadha. Ihaadee keessaa isin dheessina, dhuunfadha. Waraana keessaa isin dheessina, dhuunfadha. Federaal poolisii keessaa isin dheessina, dhuunfadha. Eenyu wayyaaneen eessaa dhuftee ka keessaan wariitu? Ihaadee akka wayyaanetii miti. Yaa isaantu jaarrate. Ittiin nu gabroomsuuf, ittiin nu bilisoomsuuf itti fayyadamuu danda'uu qabna. Makalaakayaan ittiin nu cunqursuuf itti fayyadamaa jiran. Ittiin of bilisoomsuudhaaf itti fayyadamuu danda'uu qabna. Poolisiin federaalaa uummata keenya ittiin cunqursuudhaaf jaarratan. Ittiin of bilisoomsuudhaaf itti fayyadamuu danda'uu qabna. Kanaaf namni keenya waraana keessa jiru dheessuu hin qabu. Keessa bahuu hin qabu. Achi keessa wal gurmeessuu, wal quba qabaachuu, obsuu. Amata 26 obsitanii maal, ji'a muraasa obsuun nama dhibu. Kanaaf achi keessa turuu barbaachisa malee keessaa dheessuun hin barbaachisu gara kanarratti dajane. Gaarii, hedduu galatoomii. Keessattuu dhaamsa jajjabaa waraana wayyaanee keessa jiru dhalattoota Oromootiif, akkasumas OPDO illee dabalatee caasaalee jalaa haga gubbaatti dhaamsa jajjabaa dabarsiteefii jirta. Egaa hedduu ulfaadhu siin jedha. Yeroo biraattis marii bifa birootii fi haala jiru irratti akka bal'inaan mari'annus abdiin qaba. Dajanee, kanumaa yoo keessummeessinee, qophii irraa badooriittis qophaa'ee jira, sabaaf sablammoota kan hirmaachise. Isas walduraa duubaan dhiyeessuudhaaf waan qophaa'aa jirruu fi yoo kanaan xumurree yoo Jawaarii yoo geggeessine maal si fakkaata, Dajane? Gaariidha gaa Usmaan, kan hafe atii fi Jawaar achuma biiroo tokko jirtu yookiin waajjira jiruu tokko jirtu, achitti mari'achuu dandeessu. Egaa Jawaar ibsa bal'aa nuu kenneef hedduu galatoom jenna. Dajane, wanni ergaa lama tokko keessaan kan dhufe, dhimma naannoo Baalee fi Arsii qamadii hedduu bitaa jirti kan jedhu, wanni sun dhugaa taanaan is very serious. Dhugaa ta'uusaa odeeffannoo nu fida. Midhaan hedduu bitaa jirti kan jedhamu, bittee baasaa jirtu kan jedhamu sun sirriitti haa qoratamu. Yoo qoratamee irra gahame tarkaanfii barbaachisu wal hubachiifna. Kan gama biraa dhimma intarneetii cuftee jirti. I think yeroo booda banuu dandeessi. Furmaanni baay'een hin jiru. Haa taatu garuu yeroo yeroon OMN irratti Farraan illee waan tokko hojjetaa jira. Akkaataa itti Wi-Fi bira dhaqxanii UC browser waan VPN jedhamu kana ka uggura ishii kana jala dabarsuu isin dabarsuu danda'u akkaataa itti buufattan irratti Farraan illee barnoota adda addaa kan isinii kennuu ta'uu danda'a. Waan biraa yaada keessan gama OMN fudhachuudhaaf borus iftaanis gama bilbilaatiin haalli itti fudhannu jira. Dhugaadhaa, achirraa bilbiluun qaalii waan ta'eef furmaan ittiin dhufne tokko ni jira. Borus hin beeksifna. Bilbila tokko asirra geenna, achirratti text SMS yoggaa ergitan gaazexeessitoonni keenya immoo achirraa laalanii isiniif bilbiluu jechuudha. Kanaaf gama OMN yaalii guddaadha kan godhaa jirru. Waan humna guddaadha kun nutti buusaa kan jirtu business miidiyaa kana keessaa nu darbuudhaaf. Haa taatu immoo nutis gadi ciisaan jirru. Kanaaf haala san hin mijeessinaa, wanni haalli ammasiin deemtu kun wanni miti. Kan biraa waraanni bakka adda addaa seenaa jira kan jedhu kun, kana mootummaan Oromiyaa ejjennoo isaa ifatti hubadha. Nuti OPDOn kan jennu wayyaaneen lolaa osoo hin ta'in heeraaf seera biyyattiitti gadi bayaate uummatatti himaa, akka arra paarlaamaatti godhame kanatti mormaadha. Mormii kana itti fufuu danda'uu qaban, waraanni bahuu qaba, Oromiyaa keessaa waraanni bahuu qaba. Uummanni illee mormii isaa agarsiisuu qaba. Garuu jaraan walitti bu'uu hin barbaachisu. Hubadha. Laafinni wayyaanee strategic advantage nuuf, advantagein yeroo ammaatitti warri kubbaa ni beekanii, advantagein yeroo ammaatti dirree siyaasaa keessatti, dirree waraanaa keessatti miti. Kanaafi